ورانا الدنيا تكفى لما فا كم يوجد شر دوم نيسا أرارومان كان متاني دامي أكما سنمو إثيوبيا كيسة تيس بفكانان وراني وقا لما توريكون كرا نغاياتين كرا وليغالتين تمرومون سا باي اي مرتي سافي إسا غاريد وانو متوو قبطو تايا كان جرود نغي نعم أبو إيكانا في وليغالتين أبو إيكانا راتي هواسن هندونو نمنين غمان هنجر هنتي كي نيو هنغمان غارو غمتشو قفصون تاني مو ميدان إسا مالكا توري هندك نفو يو نوغالا يتشار هر أمو فائدان إسا مالين نيكان جرود hundi keenyayyuu mootummaa qofa eeguu osoo hin taane akka hojjetaattis akka qonnaan bulaattis akka dubartootattis akka dargaggootattis galmaan gahuutu nurraa eegama jechaadha. Amma immoo araara kana jedhee mootummaan waa'ee kana fudhachuun isaa dhuguma qabeenya biyyattis ta'ee lubbuu namaas ta'ee kuni maaliif uummata Itoophiyaa raasaa jira jechaadha. Nageenya hoo jiraate namni biyyattii gubbaa jiraachuu danda'a. Baay'ee itti gammannee jirra. Sababiin isaa tokko tokkummaa biyyaa karaa eegeen karaa raayyaa ittisa biyyaa tokko qofa karaa jiraachuu danda'uun karaa ammoo bittinnaa'u irraa baraareen karaa biyya keenya deebi'ee ijaaruudhaan irratti walii galameef araara keessaa ammoo waan guddatu jira. Gaafa namni wal dhabu diinagdeen namaa hin diigama. Nageenyi lafee dugdaati waan ta'eef lafeen dugdaa gaafa cabde namni dhaabbachuu hin danda'u. Sanaaf nageenyi gaafa bu'e immoo misoomni itti fufaa waan ta'eef jechuudha. Mootummaan keenya immoo kana dura illee ejjennoon isaa ejjennoon mootummaan kun qabu dhugaa dubbachuudhaaf mootummaa ejjennoo qabuu fi mootummaa dibiloomaasiidhaan socho'aa ture. Ta'uunsaa baay'ee kan nu gammachiisedha dhugaa dubbachuudhaaf taana. Nageenyi wanna gaariidha. Hambaree bari fuulduratti. Waa'ee kana gini mootummaan cimsee wanni kun deebi'ees qabuun qabu. Walitti buusina jechaan balleechaa jechaadha. Gammadeera. Maaliif yeroo baay'ee akkuma seenaattis akkuma duudhaattis waraana keessa wanti argamu hin jiru waan eegaa turre waan ta'eef kana qofa osoo hin taane akkaataa nuti ittiin eegaa turre waan ta'eef baay'ee kan namatti toluu fi kan jajjabeeffamu qabuudha waan jedhuun qaba. Yeroo ammaa kanatti haalli nan itti ilaalu baay'ee gaariidha hin jedhu. Maaliif namni tokko uummanni kamiyyuu haa ta'u biyyi kamiyyuu nageenyi hoo jiraateedha waan hundaayyuu kan ta'u waan ta'eef. Kanaaf sirriitti araarri kun cimee itti fufuu qabaa kan jedhu ani hin qabu. Faayidaan isaa baay'ee guddaadha waan ta'eef.